Si. Arraan tana jaa. Wallaahi mana foonii dhufneemi. Waan qabnu fixannee baanaan. Kana wallaahi. Hojii. Maal ajajanna? Ibsi. Ibsi sadiiti. Nu baasa. Baajalinni siree. Koste. Awalan bisa torba nyaannaa. Ayyee taate harroo kana kaattee na galchite. Himbaan amma kana nyaannee jirraan egaa tattiyaantutti haa yaanu gaa'ee. Amma bakka tattiyaantutti akka deemnu nu godhe. Mee tattiyaantu san gammaan tana jee eessa dheeramee maal ta'a? Amma haruma mana mucoo xiyyaa sana nu qaba. Ittiin agarsiifadha siin hin jenne. Gaafa laaffitoo nyaatte isiin irraanfattee gaafa xibsii nyaatte isii yaadatta. Eegaa har'a nyaata bareedaa akkanaa kana nyaattee yoon isiin agarsiisa. Ayyee rakkoon qabu garuu mala ni dhawan naadhi roogisee jechuudha inni godhu. Mala oggumachuudha inni dhuyina. Ayyee bakka waan rakkoon qabu. Asiin baana saahibi. Isii tana akkamumatti hin foon hin nyaadhe san beeksifadha dhiiroo yaa'u. Amma yaanee dheeyiname mooraa isaanii tana gisee dheeyinee isii bira ol seenne maal jettan ni beekta akkuma DJ kana gisee isii bira geesse awwa bara ati arraan tana wallaahi akka kana akka nyaattiin kana karaa fuula isii irratti kanatti chi oofta gisee chi oofta yoo nama ariifa taate siif beekti amma yoo isiin nama sanirra siin beekne taate shurufkaa foonii tana funyaaniin beekaati jettee suufteeti maal jettanii beekta samaali bareedduu foon sirraa immoo narraa akka dhodhofee jettan. Obbo kana jettee yoo isiin sirraa beekte lakkii bara narraa himi hanganama kana foon hin nyaanne sirraa jetti himi ogguu isiin sirraa isin jette ati bakka asii Naa beekte jechuudha. Bakka akkasii Ana ati qabdaa duraanuu mala baasii barsaa mala baaskee. Ottee maal daba qaba saahibi. Amma obboleessa laallaa jedhe takkittii tana bichaa walitti himnu obboleessaan mana kana jiru. Obboleessi gisee mana kana jiru yoo dheeyxee ulaa tana dhadhooytee inni sun dhufee bane maal jennaan mee? Abooyee obboleessa falfalaadha qabdi yaanni hin dhagee. Sama obboleessi sun gidduu tan akka tokko jijjiira ilmaan kana hunda an dheengadde ishee haaraa deemtu harkeetiin maal taatennaan isaan na dheenaan jette. Mucaan san jaalalarraa maraate yaa. Wallaahi. Wallaahi maraate. Awwa duba maraataa jaalalaati ati kami maraataan jaalalaa haa hidhanu kutuuf dura nu geessuu deemta. Bakka amma furmaanni Gisee dheene. Mala baasnee Qoy ana ana mala ja'aati waan jettu hin dhabdu waanuma na sikkii tarabicha deebisaa naa godhete. Bakka taate. Ayyee bakka. Taate bakka. Waliif galu. Abboo abbaan isin jiru fakkaata. Ayyee maatiin saayiboota kam? Akkami nagayaan? Akkami nagayaan? Fayyaadha. Fayyaa. Akki taane re'ee takka badee salaasaa binneetii arbaa dhabne kana bari yooniif re'een sun re'ee teessanii wajji galte jechuudhaaf barbaada dhufneeti akkam akkam jettaati. Re'eedha. Re'ee tana bakka nuti warra re'ee naggaduu gadii tana deema alaa warri re'ee gaarii yaafatu uummata kana. Re'een gaaraa ol keessi yoo na qabde gadii tana laaladhaa. Akkasii Isin hin qabdanii? Nuti re'een naggannu saayiba kiyya. Gurbaan Tuu ni qalanna. obboleessi siiqa jaammaraa ta'an falfalaan san. Nola akka inni godhatu nu garree tishuu tishuu. Amma gaa Ijoollummaa jalaa deebii isaa kiyyaa. mala tokko atti baasnu. Qoy amma alaalati dhadheetiin waan dhadhooytee fi migaasiin jaa. Naa itti haasa'a. Beelawiniiti barra. Ijiraa istaayila kiyyaa jala dursan. Awwa maraataadha barra. Saayiba kiyya gadii qarree jaldeessaarraa dhuftanii ulaa namaa akka dhadha'uun qaanfattanii. Waan dhadhooytee fittee mee. Saahiba karaa dheeraa kana deemnee dhufne Osoo osoo karaa nuti beelooyne beelooyneeti yoo qabaattan nu faxarsiisaadhaaf. Beelooytanii. Maayinee bara waan. Akka gaarii beelooytanii. Wallaahi akka akka gaariitti beelooyne. wallaahi akka akka gaarii. Seen. Seen dafi. Ayyee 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 wallaahi galatoomii. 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 Seen. Asuman nuu fidi yaa. Asuman nuu fidi asuma seena. Amira. Hot. Caaltuu noo. Yaa walaatu erge lakkaa qomme ijoollee tana qoo siin gaafa. Biddeen 10 torba biddeen torba. Biddeen torba ammaan laan bistanii Ati meeqa naa kaayaa an 10 guutuu 10 malee kamiin nyaadha abba torban. Duba akka akka miree akkasii. Kanaafuu haatee miti amma biddeen torba waan abbaan tokko irraa hin lama isaan kanaa jiisi wanna godhe. Shan si fidan bisa. Ee shan abba takka fixii kutaan takka irraan kutamin. Bishaan jogaa wanna qiciif ka itti dhuguu dhiifne san. Buufadhaa nyaadhaa. Biddee. Fidee fidee. Laal ganda gaarii dhufne Ganda gaarii dhufne. Taate. Bila fida wallaahi. Awwa galatooma. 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 Dhukkee dhadhaata. Ee ee biddee. Amalli Itoophiyaa keessa jiru. Bishaan xaliilaan dura dhiqataniiti. Waati siifuun buusuu dhiqadhu. Haa homaa rakkoon qabu. Dhaqee bishaan xaliilaan dhiqannee beektaa nutti. Eega nyaata nyaannee finne booda ajaksiin dhiqachuu barre. Kasilaa jarmii duraa tana bishaaniin baasuu. Awwa dubbiin guddatinaa nyaadhaa saahiba. Ee ni nyaanna ni nyaanna. Nyaanna Waan karaa natti hin baantu. Warra nu kabajuu kanne. Achiin isa. Nyaadhu ba. Ni nyaadha. Aboo an garuu maantanaa mana mana wantaati nyaatee dhufe. Nyaata lama guutuu nyaadhe danda wallaahi billaahi qaan jechuudha. Hayi. Hosii kana deemi. Ati siit tokko nyaatee mi nyaadhu gaa duba siittu nyaata tokko nyaatee mi garaan gaadheetiin dhufe nyaadha. Hayi. Cuwaan afaan akkam beekas. Aboo akka nun tumne dhaqe. Awoo obboleessi isii. Ammaas yoo irraa deefnee wanta goone akka nun lolan bichaa ni beektan. Obboleessi maraata. Mana namaa nyaata dhufnee kadhannee kan hin Nyaanne nyaanne. deemuun rakkoo. Awoo duubaan quufeetiin jira yaa obboleessa kiyya. Guuftee jirte. Wallaahi ilaalii ni nyaadhu. Sanuma narraa dhiisa. Nan jira. Wayii. Gurbaan ammoo biidoo kaa kanaansa. Biituu obbole makkana hodhaa qotee hin garre. Hojii tana ni qallattee. Ni qallattee. Saahiba akkaan ta'e jira. Argaan maciyyoo sun bakka gurbaan jamaal na jedha jechuudha. Ganda Duraan darasaan Anu waan akkasii gaddaa hojii harkee baas. darasaan akkasii ni jiraatu. Hin jiru. Bakka aga Diboo. eeganaan kasaara. Hundee santee kan maal godhuun qabamee waan irraa barbaachisa. Waan inni sirraa barbaachisaa. Sittiin kana. Kanaafuu tapha kee taphachuun. Ati isa ni qottuurta. Ija tana keessaa baafta. Yoo yoo kam akamaa naa geessa. Nu si geesse Ta guddatte gosa qabda. gosa qabdee jaan beeysa. Kanaafuu immoo wanni nan siin jiru sitti himu laqa keessaa sittiin kana. Isii qofa miila isii walirra keesseetu maasinnaa fidu. Torbaanitti daabboo takkaan oolche. Asumatti hinaawu. Ani isaa jeete kaniin kushaabbii fi wanta irraa oolche laaqanaa fi wanta Sa'oo guyyaa dhiyoo jaaktaa qofa guyyaa jimma taate narra qabde kaa. Tani inni kaadda jee narra qabde. Ibaddeemi. Wallahi Ibadde ibaddee huccuun sun. awwan akka na kaasan kaadda. Ni badde adarraa fudhatan hattuu seenee fuudhee adarraa. Awoo numa qabna. Sanii fi sibiila hiyyan fuudhan silaa hin akkanas. Saniif kana fedhe ma? Ee sila. Sibiila ni fuudhan. Maal godhuu qabna? Bakka eega kan ta'eefu gasuu danda'e bakka. Ee kanumaan daachis mijeeffatu. Wanni irraa gaafa daaddaa jirtu baate yaalumaadha itti fayyadamuu yoo baatte danda'ee. Fayyadamuu baadde. Bakka. Saayiba kiyyaaf yoo Akkas. Bakka taatee. Deemee. Choo bakka. Ayyee. Irraanfatin gaadira. Waa hundi narra dhiisee Akka nama barreessee guduunfees kanatti akka waraqaa maal. Jaakkitaa sanii fi kofoon harkina fakkaateera. Eessatti? Anaama. Jarammoo dhufe kana irraa kophee hunda. Saamsoon kiyyoom. Way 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 way. Saahiba. Liqimsaa irratti hin si gabe dhiifama. Mee a'aa ata ka gadi ka mataa labba cire tokkan. Maal ta'e? Kootu gaban. Kootu. Nama kabajaa nama kabajaa si baruu deemaa wal bartanii immoo qabe. Nama kabajaa Maal jette? Milikata milikata jaakkitaa. Amma kirkirii dhaabe. Qamisa kana. Bakkuma irraa fuute qofa natti. Qamisa ni bitadhe egaa. Ni bitatte? Bakka Eessaa bitatte? guyyaa jimmata laal narra qabdee. Eessaa bitatte? Yoo kan obboleessa kiyyaa walillee mucaan keenya nurra qabe kana. Eessaa bitteemi? Oo hin gaay. Maal balleesse? Arabaa isaanirraa hin bite annaa beeka kun oola. Lallalla lalla. Amma keenya irratti hirarre. Tiyyoo qofoon. Ammaan tana saahiba kiyya qullaallee gad sin baasuuti. Ina geessaame? Kanuma baas. Kanuma baas. Oon bifuu re'ee keenya lamatti hin barbaadu dhufee maaliin balleesse? Re'een ati barbaadu hin jirtu. Baas. Hattu. Ganda kana wayii. Baasi gad. Deemi hojii san naa boonse. Qaama dhaabbattoonni sagaltee biisee isaan isaan qaban na jaan jaatanitti iyyite. Baasi yoo. Baasi. Baasi dafi. Maal taatan maal taatan maali boo dubbii jajjabduun dhaqee maali? Maali yoo biyya tana seerri hin jiru uffata Dhaabi irraa atis. baase. Dhaabi. Jaakkata sirraa baasanii? Baasi atis. Maali? Baasi. Saamessaa dhufe? Baasi yoo. Maali hin baasa hin baasa maali isin? Re'een isin ganda keessa barbaaddan kofoo fi huccuu namaati. Wallaahi nuti. Baachan Na amani wallaahi na amani. Na amani. Takka waan namaa ta'u hin beeku nuti. Takka waan namaa ta'u hin beeku wallaahi. Har'a guyyaan keessan 40 isin guutan. Duba miilaan hin gala. Miilaan gala. Haaya fidi fidi haaya. Duba osoo hin beekutti qabeenya kanaa. Sibiila hiyyaas isin ka fuudhe torbaan ta'e eegaan an dhiise. Gartanii qaamni. Gaanfee lamu. Gartaame torbaaniif hin deeme eegaan dhiise. Kanaafuu kattiin biidoo kanaan afaan kana ol. Rabbi sodaadhu. Saree qe'eessin nama nyaatti ta'e keessummaa nuti kun si bira dhufna. Kamiin namni sadaqaa nyaata gargaarsa nu kennee nama tumu. Salaasaa binnee arbaa baduu kan tunu. Osuma mi'a kan hin bu'in. Osuma bu'in. Amni madhiisi. Maallaqaan korbeessatti bitee si dhabe. Korbeessaa si dhabe. Huccuu xiyyaa si dhabe. Kophee fi ahoo mi'a. Saahiba ati dhugaan garree haime. Haayyaa. Dhugaan garree. Dhugaan garree. Abba asinne egaa. Haa isinii beekaa yoom takkaa dhugaa gartanii jenne. Egaa si ka duraanis haada namarra deemee huccuu guuru. Anillee wayyaa noona kopheedha kophee sirraa baasee aduu keessa kasi dhaabe. Amni madhiisi. Waan bara wayyaan qaba huccuu bar an bara narraa hin baafne illee. Jaakkituma isaa tokkicha fudhate. Duraanii waan anne waan anne warra baanee dhufte. Obboleessa guddaa dirree akka gadi bakka agarre. Dirree. Duraan waan anne bakka bakka silaa warraan san nu fidde. Duraan. Takka takka diramnaan ni beekan. Siyyoo isaanii tura siyyoo agartu. Yee maal jette? Amma isin waan isin mana keenya waan isin gootan tooftaa keessanii barree jirra. Amma takka takka isin adamni keessan huccuurra diramoo kan buksin garaan keessa jaba. Qomtan akka haakimni bakka isin dheessirraa wallaaluttiin isin cafa qaane. Xaaphaan haa qoricha dila kana qotee fi isaan agarsiisu. Saahiba. Amma ati sakkaan siin jedhu dhageessa. Dhagee bar kopheen. Amma ati isin doddoboleetin walitti isin fida kaaffeewwannaa sanitti kaaffee imaanitti haa wal agarru. Taayyee. Ee imaanii keellarra. Haa. Qoo irratti.